Ela kuno yoas indemtan galmi keessan sana jechuun dhufe. Ameen jettuudha. Ameen. Yesuus gooftaa. Ameen. Kanaaf kaayyoo lallaba kanaa isin jechuudha. Jajjab sagalee kun lallabi kun macaafa seenaa bara boqonnaa naannoo keenyatti ameen rakkoo tokko rakka sana bira isin bukkee akka Yesuus gooftaa. Ameen. Sirbattameen jedha. Ameen. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Sagalee kanarratti kana booddee Mo'aabonnii fi Amoononni akkasumas Mi'uunota keessaa namoonni muraasni Yooshaafaaxiin loluuf hin ba'an. Yommuu jarreen tokko dhufanii kunoo loltoonni baay'een galaana gamaa biyya Edoomii sitti dhufaa jiru. Isaan amma Hazeezoon Tamaarii isa Engeedii jedhamu ga'aniiru jedhanii Yooshaafexitti irratti Yooshaafaax immoo Yooshaafaax mootichi sodaatee Waaqayyoon kadhachuudhaaf murtoo. Ameen. Ameen. Akka mootummaa biyya Yihuudaa keessatti soomiin akka ta'u in labsiisa. Yihuudaa Waaqayyo akka isaan gargaaruuf isa kadhachuudhaaf mandaroota biyya Yihuudaa hundumaa keessaa walitti hin qabaman. Gabaabumatti akkuma lakkoofsa tokkorraa kaasee dubbisee isin guutummaasaa hamma lakkoofsa 16 dubbifadhaa 17. Lallabi koo boqonnaa tokko lakkoofsa tokko kaasee hamma lakkoofsa 17tti isa dubbifadhaa. Garuu yaada isaa isiniif ibsa akka Waaqayyootti dubbatuuf yaada keenyaaf mataa keenya gadi qabanneetu Waaqayyoo kadhanna. Yaada keenya sassaabbanneetu Waaqayyoo kadhanna. Yaa Waaqayyo Abbaa galanni finne guddaa siif haa ta'u. Ameen. Waa'ee yeroo kanaaf maqaan kee haa eebbifamu. Ati Waaqayyoodha. Waaqa Abrahaamii, Waaqa Yisihaaqii, Waaqa Yaaqoobii, har'a immoo Waaqa keenyaa galanniif ulfinni siif haa ta'u. Ameen. Dubbii kee kootu nutti dubbadhu. Ameen. Akka hubataniif qalbii isaanii, laphee isaanii, yaada isaanii isaaniif badu. Akka humna kee agarruuf nu gidduutti mul'atu. Ameen. Harki fayyisuu kee haa mul'atu. Ameen. Harki gargaarsa kee haa mul'atu. Ameen. Hidhaan namoota haa hiikamu. Ameen. Ba'aan irraa haa bu'u. Ameen. Maqaa Yesuusiin ameen. Ameen. Loluudhaaf dhufan. Lola fooniiti lolichi. Lolli bara sana ture mootii tokkitti mootiin sadii loluuf dhufe. Mootii isaan loluuf dhufan mootii Waaqayyo wajjin jiru. Ameen.